Present. Nandu pada malapasa, hamma yo metana sasa, ma fangu pada nambasa, nangkapane sabubasa, kangkono mukidirani, malan boda jalanani, untu Sand, get alone, him at your art. Get around his yard, the sack is at the gate. And his yard, then Cabayoni Matemare, Mare, if I'm beat up at the kitchen, I get a race, so run out and be worrying him. Mi fa ma camera durano le narrate da vuole e ne libri durano le narrate vuole a Dani. E tami? Mi fa ma era di vedi un cambraia di chi se ne chiede su mamma. Di carra ti sei una saga le chiede che per la vuole fiscer con la mano romura. Camera aquí, ya estamos con la cabana.
Asam harga phone ni elman orang muda ajar tu. Akam negia fayya ke sini negia fayya lah. Bagai negia tatani me duran dulu saya ada kira tu saya nandura tu je cura kan ijar kaba livi saya nanti ni bil bil dah wala me tin dah kuta me. Radhi pi tin ada kira masih ibu sahju berbadi tin me to kufa kamera fi segala yang kisah ni teragi mau kamera kisah kulkulin negia video duran nanti kamera kia kulkulin negia buina lalu.
mi kanarratti kaamerichi qulqullinna qaba yaanni kiyya sagaleen koo hoosanitti dhaggeemaas lakkoofsa tokko naaf kaaya sagalee kiyya akka dhaggeemu baruu barbaadeetiin warra naa dhaggeeffatuuf jirtan kunniin jechuudha. Kaameraa fi sagaleen kiyya sirrii jira amee ilaala telefoona kiyya irratti kan jalqabaa sallaalee kaameraa sirrii hin jiru. Kanarratti mi'a sagaleen kiyya isinitti dhaggeeyyama akkasuma immoo kaameraan kiyya qulqullina qabaanaa fi maalakoofsa tokko naaf barreessaa naaf komantii jalatti jechuudha. Seenaalleedha. Viidiyoo kanas waliif sheer godha. Akkasuma immoo sagaleen kiyya isinitti dhageemaa jira moo hin jiru mee naaf hima. Warroonni daawwachuu jirtan kun lakkoofsa tokko naaf kaayyeetti san booda yaada kiyya hamma tokko yaada qabutti fuufee addaan deemu jechuudha. Kalaas yaadichi yoo isinitti toleetti hin jee viidiyicha kanas sheer waliif godha. Kalaas yaada kiyyatti fufaa akkam nagaa jirtu nagee maaltu jiraa miti ilmaan Oromoo bira nagee maaltu jiraa miti nagee hin qabnu kan nagee qabus keessi isaa madaadha jechuudha. Gubbarraa nagaa qabaanni haa deemnu malee keessi keenya madaadha. Abiyyi Ahmad jechuudha. Abiyyi Ahmad ilmaan Oromoodha. Wanti inni godhaa hin jiru jechuudha. Wajjumaan argaa jirra. Wajjumaan waan inni ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru, gocha inni ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru, qeerroo biyya keessaa hayyoota Oromoodha kan biyya alaa irraa karaa biyya keessanii galaa nageeyaan jiraatanii jedheetiniin sobee shawwadee jechuudha. Isaanis amantaa godhaniitiniin kaanii gara biyyaa galan. Abiyyi Ahmadaarra gochi inni raawwataa jiru kun gocha yoom biyyuu nu keessaa hin baane jechuudha. Ilmaan Oromoodha. Akkuma hundi keenyaa wajjin beeknu jechuudha. Kalaas anamma wanta ani jechuu barbaade waa lama jechuudha. Garatti qabatanii hoo jedhaa oolan waan tokko dhufanii dubbatatanii jechuudha. Yaada qabasan himatanii dubbatatanii yoo isa dhufurraa baasan irra gaariidha. Isinii gala. Ani jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf ana qofaa miti garuu akka mataa kiyyaatti akka Haacaaluun nurraa wareegame biyyeen itti hasalphattu goota keenya goota sabaaf yaadu Haacaaluu hundeessaa qeerroo nama saba ofiitiif yaadu nama biyya ofii guddisuudhaaf tattaaffii guddaa godhaa jiru nama himmootu aartii Oromoo guddisuudhaaf carraaqqii guddaa godhaa jiru nama himmootu Oromoodhaaf bakka guddaa akka Oromoon bakka guddaa geettu akka Oromoon akka Habashaa kanatti guddattee waan hundaanuyyuu jaraa ol taatutti nama nuuf yaadu diinni nurraa nyaate jechuudha. Waa'ee Haacaaluu jechuudha. Waa'een Haacaaluu wareegamni Haacaaluu hundeessaa yoomiyyuu dubbatamee nu keessaa hin badu jechuudha. Oromoodha ofiin jechaa ani Oromoodha jechaa afaan Oromoo dubbataa ilmaan Oromoodha goota Oromoodha sobee nuyi jechuudha. Yeroo ammaa kana ilmaan Oromoodha kan yeroo diinni nu bulchuu sanarra jechuudha.
kan yeroo diini nubachuu sanirra miidhamu jira jechuudha. Abiyyi Ahmad dhugaa rabbii dubbachuuf wanti inni ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru, gochi inni ilmaan Oromoo irratti godhaa jiru, gocha kana dura naftanyaan Oromoo irratti hin goone raawwachaa jira jechuudha. Abiyyi Ahmad, muudamni Abiyyi Ahmad Oromoo hedduu waa hedduu irraa miidhaa jira, ilmaan Oromoodhaa miidhaa jira. Muudamni isaa Haacaaluu Hundeessaa nurraa nyaata jechuudha. Abiyyi Ahmad namichi kun hedduu garaa Oromoodhaa gubee, hedduu garaa Oromoodhaa bobeessee jira. Goota keenya jechuudha. Goota keenya nurraa nyaate, garaa keenya nu gube, rabbi isaa haa gubu. Garaa keenya nu gube, Haacaaluun boqote, nageeyaan haa boqatu bakka jirutti, biyyeen itti haa salphattu. Kan du'e hin deebi'u. Garuu kaayyoon goonni sun irratti wareegameef dhaloonni qubeedha. Goonni ilmaan Oromoodhaa kan dacheerra jiran kaayyoo isaa san galmaan ga'an jechuudha. Inshaallah. Kanaaf kan du'e du'eetiin jira, biyyeen itti haa salphattu. Haacaaluu Hundeessaa, gootonni Oromoodhaa hanqabsa Oromoo irratti wareegaman hedduudha. Hedduu wareegamanii nuti dhaloonni qubeedhaa itti dhufneetiin agarre jechuudha. Kanaaf amma kan baay'ee yaaddessaa ta'e, kan baay'ee namatti dhageeyamu, kan hedduu nama gaddisiisu Obbo Jawaar Muhammad, hayyuu ilma sabaaf yaadu, ilma sabaaf hirriba ofii hin rafne, nyaata dhugaatii ofii akka gaaritti nyaatee hin dhugne, jiruu ofii jiruu gaarii jiraachuu jiru san dhiiseetiin gara biyyaa galee saba kiyyaa qabsaa'a. Kaayyoo gootota kaleessa irratti wareegaman galmaan ga'a jedhee ka'ee biyyatti gale mootummaa ammaa kana jechuudha. Isa amanee ka'ee gara biyyaa gale har'a gocha inni hin raawwanne, waan inni hin goone, waan takka kan inni hin raawwanne gocha akkanaa raawwate jedhanii dubbii dharaatiin, dubbii shororkeessatiin isaaf hayyoota Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaa, gaazexeessaa Hamzaa Waariyoo, namoota hedduudha maqaa dhahee irratti qabsaa'ota Oromoodha, qeerroo. Sababbiin inni hidheef maa inni dubbii shororkeessa sobaatiin jechuudha. Wanni inni hidheef hagammaatti hangarraatti ji'a tokkoof bulii 20 deeman isaan kun jarri kun jechuudha. Akka hidhamanii hangammaatti hidhaa jiran ilmaan Oromoodhaa, keessattuu waa'ee amma Jawaar Muhammadii fi Obbo Baqqalaa isiniin jedha. Kun dhaamsa kiyyaa. Kanaaf jabaadhaa ilmaan Oromoodhaa, qabsoo keessan itti fufaa. Warri biyya keessaa qabsoo ofii itti fufu jira. Isinis warri biyya mirga qabdu jirtan, warri biyya mirga qabdu gabbaatanii nagee hangaltan, warri biyya mirga qabdu gabbaatanii saba biyya keessa yoo falmattan, waa'ee saba keessanii yoo falmattan, waa'ee goota keessanii yoo falmattan, mirgi keessan isiniif eeggamu. Gabbahaatii falmadhaa, goota keessan harka diinaa baafadhaa, harka diinatii baafadhaa. Akka isin jalaa hin ajjeefne, akka isin jalaa hin miine, akka isin jalaa achi buuteen isaanii akka jaannadhii gammadaa hin goone, goota keessan harka diinatii baafadhaa. Sagalee tahaa warri biyya mirga qabu jirtan jechuudha. Kuni dhaamsa kiyya jechuudha. Dhaamsi kuni kan silaa darbuu qabu har'aa miti. Gaafa san irraa'e, ammas immootu qabsoon ilmaan Oromoodhaa itti deemu jiran godhaa jiran waan dhaabbatu miti. Garaan keenya hanga ilmaan Oromoodhaa kan hidhamanii fi Obbo Jawaar Muhammadiif, Obbo Baqqalaa Garbaatii fi gaazexeessaa Hamzaa Booranaa kan hidhame hanga hidhaanuuf bahutti keessi keenya yoomiyyuu nagaa hin qabu. Gubanni keessa keenya gubatu jiru nurraa hin badu. Du'iinsa Haacaaluu keenya, Haacaaluu Hundeessaa goota Oromoodhaatti wal qabatee kan du'e silaa hin deebi'u, kan jiru goota Oromoodhaa, kan jiru kan qabsoo hayyoota Oromoo, kaayyoo gootota kaleessaa galmaan ga'uudhaaf irratti halkanii guyyaa hirriba ofii dhabaniitiin hin jedhan kana akka diina harka fudhattan. Kun dhaamsa keenya, dhaamsa kiyyaa.
dhaan si kuni hedduu isin daddarbee jira. Akka isin sochii godhaa jirtan namni hundinuu argumatti jira. Warroonni biyya alaa jirtan, warroonni biyya mirga qabdu jirtan goota keessan harka diinatiif fudhaa, qeerroo keessan harka diinatiif baafadhaa. Abiyyi Ahmad afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha ajjeessiisaa jira jechuudha Abiyyi Ahmad. Wanti nu godhaa jira hin jiru jechuudha Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad kana boodas Oromoo takka takkaan guuree mana hidhaatitti shamsuudhaaf hojjettoota OMN hundaayyuu mana hidhaatitti guure waajjira OMN dhaa jechabse. Maal hambise Oromoodha? Oromoon abdii hin kutatu isiniif gala. Kanaaf Oromoon abdii hin kutatu. Kaleessa yeroo akkasitti ibiddi Itoophiyaatti qabatee ilmaan Oromoodha akkasitti haati haadha takkarraa fi abbaa takkarraa ilmaan sadii afur dhabame sanuyyuu abdii hin kunne har'a kan maqaan ilmi Oromoodha mootummaa jedheetiin xarbeessa sanarra taa'u dhiisati ilmaan Oromoodha yoomiyyuu abdii hin kutatan jechuudha. Waan abdii kutatanii miti jechuudha yoomiyyuu. Kanaaf warra hidhaa jiru akka falmattanii warra hidhaa jiru hidhaarraa akka baaftan akka nuuf baasan hidhaarraa keessattuu obbo Jawaar Muhammad akka hidhaarraa nuuf baasan kuni dhaamsa kiyyee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf barri baranaa kuni bara hedduu ilmaan Oromoodhaatiif gadda guddaadha jechuudha. Gadda hedduu namatti dhageemu gadda namatti dhageemee nam keessaa hin banne jechuudha. Kanaaf rabbiin obsanuuf haa kennu. Ihi jechaatuma obsinee karaarra yaa'u jirra nyaannee dhuguu jirra malee keessi keenya nagee hin qabu. Kanaaf jabaadhaa isleen jedha ilmaan Oromoodhaa yaanni kiyye kanaan dubbachuudhaaf dhufe haganuma waa'ee siyaasaa kanas waan irraa beekuu miti. Garuu namni waa hedduu hordofu karaa kamitti deemuu jira namni kun? Namni biyya bulchu kun karaa kamittiin Oromoo kana deemuttiin jira kan jiru arguttiin jira ni argina. Kanaaf waa'ee siyaasaa irraa beekamee waan akkasitti waan an dubbadhu takkaillee hin jiru. Liivii kanas immoo waan baay'ee seenee waraabuu miti kun yaada kiyyee kan xiqqoo si ibsachuu barbaade dhufee ibsachaatiin jira. Yaada kiyyee kana dhaggeeffadhaa, viidiyoo kana sheer waliif godhaa. Jabaadhaa qabsoo keessan, gootota keessan harka diinatti fudhadhaa. Qeerroowwan keessan harka diinatti midhamuu jiran kan harka diinatti baafadhaa. Akka nuuf baasan sagalee ta'aa, sagalee waliif haa taanu isiniin jedha. Galatoomaa ilmaan Oromoodhaa. Isin jaaladhaa. Viidiyoo kana sheer waliif godhaa isiniin jedha. Galatoomaa.